WB0 zoonii giddugalaa tarkaanfii ilaalcha diinarratti fudhatee magaalaa Alii Dooroo keessaa sirna maafiyaa PP ari'ee baasuu ibse. Gootonni abdii sabaa bifuma wal fakkaatuun Oromiyaa guutuu keessatti tarkaanfii fudhachaa kan jiran yoo ta'u, WBO'n aanaa cobii keessattis diina du'aa fi madoon adabee dugda diinarraa qawwee hiikkachuu hime. Godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu araddaa 29 ganda hamsiisoo keessatti waraanni mootummaa hawaasa dirqamaan namoota 60 ol mana hidhaatti walitti qabuudhaan guuranii laga dhungataa yookiin laga gurraatti iddoo jedhamutti qamadii mootummaaf qottan jechuun dirqisiisanii konkolaataa xaa'oo kuntaala 50 fe'ee deemu irratti guuranii osoo oofaa jiranii konkolaataan garagaluudhaan lubbuun namoota 6 dabruu fi namoota 17 irra miidhaan qaamaa cimaa fi salphaan ga'uu himan. Lammiileen Itoophiyaa baay'inaan Oromoo ta'an kanneen Somaaliyaa Jubaalaandi jiraatan rakkoo nageenyaa hamaa keessa jiraachuu miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himaniiru. Godina Harargee bahaatti uummanni Oromoo jaarsoo rakkoo hamaa keessa jiraachuu dhalattoonni aanaa cinaaksan himaniiru. Arsii bahaa aanaa xiyyoo magaalaa Goljaa keessatti loltoonni bilchiginnaa dargaggoo tokko mana hidhaa keessaa baasanii ajjeesuun dhagahame. Muddee 2025 ashamaa harka fuune hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa kanneen hangafoota oduutii bal'ina oduutiif hangadhuma sagantaa keenyaatti na waliin turaan afeerraa kooti. WBO'n zoonii giddugalaa tarkaanfii ilaalcha diinarratti fudhatee magaalaa Alii Dooroo keessaa sirna maafiyaa PP ari'ee baasuu ibse. Gootonni abdii sabaa bifuma wal fakkaatuun Oromiyaa guutuu keessatti tarkaanfii fudhachaa kan jiran yoo ta'u, WBO'n aanaa cobii keessattis diina du'aa fi madoon adabee dugda diinarraa qawwee hiikkachuu hime. Bal'ina oduutiif jaalduniyaan waan qindeeffatte qabdi. Muddee 10/2025 irreefi gachan uummata Oromoo WBO'n tarkaanfii ilaalessaa waraana faashistii PP irratti fudhatu itti fufuun kaleessa Muddee 9 WBO'n zoonii giddugaleessaa godina lixa shaggar aanaa cobii ganda ofii keessatti tarkaanfii guggubduu waraana PP irratti fudhatee hedduu du'aa fi madoon adabuun injifannoo boonsaa galmeessee jira. Tarkaanfii kanaanis tiiksitoota barcumaa biyya Ahmad irraa 60 ol ajjeesuun madoo konkolaataa 3 hin geggeessee jira. Jajjabee WBO loltoota faashistii PP shamboojee jira. Gama meeshaatiin qawwee keemii 35 bireenii tokko diishkaa tokko hiikuun galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof taasisee jira. Lola Abuuna Gindabaratii fi Dagam irratti injifannoon guddaan galmaa'ee jira. Godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu araddaa 29 ganda hamsiisoo keessatti waraanni mootummaa hawaasa dirqamaan namoota 60 ol mana hidhaatti walitti qabuudhaan guuranii laga dhungataa yookiin laga gurraatti iddoo jedhamutti qamadii mootummaaf qottan jechuun dirqisiisanii konkolaataa xaa'oo kuntaala 50 fe'ee deemu irratti guuranii osoo oofaa jiranii konkolaataan garagaluudhaan lubbuun namoota 6 dabruu fi namoota 17 irra miidhaan qaamaa cimaa fi salphaan ga'uu himan. Bal'ina oduutiif jaalmagarsaa waan qindeeffate qaba. Muddee 10 bara 2025 godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu araddaa 29 ganda hamsiisoo keessatti gaafa guyyaa 6 baatii 11 bara 2025 waraanni maafiyaa PP afaan qawweetiin hawaasa nagaa dirqisiisanii mootummaadhaaf qamadii qotuu qabdu jechuun namoonni 60 ol dirqamaan konkolaataatti fe'amanii gara laga dhungataatti osoo geeffamaa jiranii balaan kun hawaasa irra gahuu jiraattonni miidiyaa walabummaa Oromiyaa himanii jiru. Akka jiraattonni naannichaa jedhanitti waraanni mootummaa qonnaan bultootaa fi ijoollee umriin isaanii waggaa 17 gadii dabalee mana hidhaatti walitti qabuudhaan namoota 60 ol Ayzuuzuu xaa'oo kuntaala 50 baadhatee jiru irratti ummata fe'uudhaan konkolaaticha dirqisiisanii kan fe'an yoo ta'u, adeemsarra osoo jiranii konkolaataan battalatti garagaluun lubbuun namoota 6 darbuu fi namoonni 17 miidhaa qaamaa cimaa salphaan miidhamuu jiraattonni miidiyaa walabummaatti himanii jiru. Namoonni sababa kanaan lubbuun isaanii darbe nama tokko Leencoo Mahammad Hamidoo, 2 Siraajoo Huseen Roobaa, 3 Mustafaa Sufiyaan, 4 Ibsaa Saadis Haajii, 5 Mahammad Adamee Labuu fi 6 Ibraahim Abbaa Ammee kanneen jedhaman yoo ta'u, namoonni 17 immoo miidhaman keessa kanneen miidhaan cimaan qaama irra gahe gara Adaamaa dabarfaman ammoo tokko Baarii Sheetaajuddin, 2 Najiiboo Jamaaloo Ibroo, 3 Fu'aadoo Ahmad Sultaan, 4 Mahammad Ahmad Sultaanii fi 5 Huseenoo Siraajoo Huseen akka ta'e jiraattonni naannichaa miidiyaa walabummaa Oromiyaatiif gabaasanii jiru. Lammiileen Itoophiyaa baay'inaan Oromoo ta'an kanneen Somaaliyaa Jubaalaandi jiraatan rakkoo nageenyaa hamaa keessa jiraachuu miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himaniiru.
Bal'ina oduutiif jaalduniyaa waan qindeeffatte qabdi. Muddee 10/2025 baqattoonni hedduun rakkoo siyaasa biyyattii keessatti isaan mudateen biyyaa bahanii dhaabbata dhimma baqattoota irratti hojjetu UNHCR jalatti galmaahanis hangammaa namni qubsuma argate hin jiru jedhan. UNHCR nu galmeessuu malee qubsumaa fi dahoo nageenya keenyaa ta'uu hin dandeenye kan jedhan namoonni miidiyaa walabummaa Oromiyaa bilbilaan dubbisan rakkoo nageenya keenyaa qormaata guddaa nutti ta'ee jira jedhan. Dhaabbanni UNHCR Somaaliyaa Jubilaand magaalaa Doolloo keessa jiru mirga baqataan argachuu qabu nu dhoowwate jechuun himanii jiru. Gara biyyatti yoo deebine mootummaan waraana bilisummaa Oromoo biraa dhuftan jedhe nu hidhaa yookiin mooraa leenjii raayyaa ittisa biyyatti nu erga kan jedhan maddeen odeeffannoo miidiyaa walabummaa Oromiyaa biyyatti galuuf danqaa akkasii sodaannee rakkataa jirra jedhan. Hiriyoonni isaanii gara biyyaa galan waraana bilisummaa Oromoo biraa dhufte jedhamanii hidhamanii fi dirqamaan gara mooraa leenjii raayyaa ittisa biyyatti oofaman akka jiran himanii jiru. Dhaabbileen mirga namoomaa Oromoo hawaasni idil addunyaa dhiibbaa akka nuuf taasisuu fi rakkoo keenyaaf xiyyeeffannaa kennaa jechuun gaafatanii jiru. Godina Harargee Bahaatti uummanni Oromoo jaarsoo rakkoo hamaa keessa jiraachuu dhalattoonni aanaa cinaaksan himaniiru. Bal'ina oduutiif jaal magarsaa waan qindeeffate qaba. Muddee 10 bara 2025 mootummaan naannoo Somaalee humna alaa dabalatee uummata jaarsoo lafa irraa balleessuuf duula walirraa hin cinne nurratti adeemsisaa jira jechuun miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himanii jiru. Duulli isaan irratti adeemsifamu duula qindaa'aa ta'us himatan. Uummanni Oromoo bakka biraa jiru nu dagatee birmannaa nuuf hin taasifne jechuunis komatan. Oromoon tokko dachii tokko Oromiyaa waliin qabna waan hunda waliin qabna wanti cinaaksanitti ta'aa jiru Oromoo guutuu ilaallataa jedhan. Uummanni Oromoo guutuun uummata jaarsoo dhiiga isaa ta'e waliin akka dhaabbachuu qabus yaamicha dhiheessan. Mootummaan Oromiyaas ta'ee federaalaa duula nurratti adeemsifamaa jiru nurraa dhaabuuf fedhii hin agarsiifne jechuun komii isaanii miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himanii jiru. Guyuma tokkollee maal keessa jirtu nuun hin jenne kan jedhan namoonni yaada kennan uummanni jaarsoo garmalee mootummaatti mufachuus himan keessattuu mootummaa naannoo Oromiyaa darbees ministeera muummee Abiy Ahmaditti mufachuu himataniiru. Mufiin isaanii otoo dacheen Oromoo saamamuu uummanni Oromoo biqqifamuu furmaata nuuf barbaaduu hanqatan nu cinaa hin dhaabbanne kan jedhan yoo ta'u mootummaan ammas taanaan duula mootummaa naannoo Somaalee Oromiyaa irratti adeemsisaa jiru saffisaan nurraa dhaabsisuu qaba jechuun miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himanii jiru. Arsii Bahaa Aanaa Xiyyoo magaalaa Golchaa keessatti loltoonni bilchiginnaa dargaggoo tokko mana hidhaa keessaa baasanii ajjeesuun dhagahame. Bal'ina oduutiif jaalduniyaa waan qindeeffatte qabdi. Godina Arsii Bahaa Aanaa Xiyyoo magaalaa Golchaa bulchiinsa magaalaa Kaatar Gannat jedhamu keessatti gaafa Muddee 7 bara 2025 dargaggoo maqaan isaa Bashir Kamaal Gammadaa jedhamu mana isaa keessaa qabuun mana hidhaa geessanii dararaa erga turaniin booda halkan irraa mana hidhaa irraa baasuun ajjeesanii gatuu jiraattonni miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himanii jiru. Namni kun yakka tokko kan hin qabne ta'uu fi sababa Oromoo ta'e qofaaf Oromummaa isaa yakkamee akka ajjeefame jiraattonni ibsuun gochi wal fakkaatan akkasii irra deddeebiin magaalichatti raawwatamaa jiraachuu dabaluun ifoomsanii jiru. Loltoonni naamusni waraanummaa irraa hin calaqqisnee fi hiikni waraanummaa tasumaa hin galleef waraanni bilchiginnaa bakkeewwan socho'an maratti ajjeesuu fi balleessuu hojii idilee godhachuun Aanaa Xiyyoo keessatti namoota nagaa mana hidhaa keessaa baasanii ajjeesuu hammeessuu jiraattonni aanichaa miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himanii jiru. Torbee darbes gaafa Muddee 2025 dhalataa fi jiraataa ganda torban ushoo kan ta'e dargaggoo maqaan isaa Sultaan Hasan jedhamu halkan mana hidhaa keessaa baafamuun bosona naannoo magaalichatti argamutti geeffamee ajjeefamuun boolla bineensaa keessatti gatamee turuun Muddee 2025 ijoolleen horii tiksuu reeffa isaa bakkee keessaa argite uummata dammaqsuun akka awwaalame gabaasuun keenya ni yaadatama. Eegaa hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa oduu namaaf qabnu kanumaa oduu birootiin hanga walitti deebinuu nagaan nuuf tura horaa bulaa deebana.